Kun sagalee bilisummaa Oromootiin. Sagaleen bilisummaa Oromoo dambalii gabaabaa meetirbaandii 19 kiilooheerzii 15,420 irratti jimaataa fi dilbata galgala sa'aatii 8 haga sa'aatii 8 walakkaatti afaan Oromootiin, roobii ammoo galgala sa'aatii 8 haga sa'aatii 9tti afaan Oromootiin wal duraa duubaan qophiilee dabarsuu amma jalqabaama. Kun sagalee bilisummaa Oromootiin. Akkam jirtu kabajamtoota dhaggeeffattootaaf daawwattoota keenya. Nagaan keenya kabajaa bakka jirtanitti isin haa dhaqqabu. Sagantaa keenya irraa keessatti qophiilee garaa garaa qabannee dhufneerra. Jalqaba oduutu dubbifama. Oduutti aansee haleellaa qilleensarraa mootummaan Biltsiginnaa magaalaa Mandii dabalatee Oromiyaa iddoo garaa garaatti raawwatuun lammiilee nagaa fixaa jiru balaaleffachuun ibsa Adda Bilisummaa Oromoorraa bahe isin dhageessisna. Itti aansuun aaf-gaaffii gabaabaa jiraataa magaalaa Mandii waliin taasisnetu gara keessan gaha. Xumura irratti qophii torbanii kan ta'e marii Saabaa'ootu dhihaata. Jalqabarraa hanga xumuraatti nu wajjin turaa isiniin jechaa amma gara oduutti isin ceesifna. Irra deebi'uudhaan ashamaa, akkam jirtu dhaggeeffattoota keenya kabajamoo fi jaallatamoo? Sagalee Bilisummaa Oromoo sagantaa Afaan Oromoo irraa oduu sa'a kanaaf qabnu qabannee dhiyaannee jirra. Oduu waliin Anayyaantu Bulchaati. Mootummaan Biltsiginnaa ajjechaa gara jabinaa uummata nagaa irratti raawwatu jabeessee itti fufuu isaa Addi Bilisummaa Oromoo balaaleffate. Ajjechaa uummata nagaa irratti raawwatamaa jiru ilaalchisee Addi Bilisummaa Oromoo ibsa Sadaasa 10 bara 2022 baaseen, mootummaan paartii Bilxiginnaa ajjechaa gara jabinaa uummata nagaa irratti raawwatu jabeessee itti fufuu isaa ibsuudhaan gochaa isaa kana cimsee balaaleffatee jira. Mootummaan Biltsiginnaa Sadaasa 9 bara 2022 Miigi 29n Lixa Oromiyaa magaalaa Mandii iddoowwan lamaa fi naannawaa magaalaa Daalattii marsa afuriin haleeluu kan hubachiise ibsi Adda Bilisummaa Oromoo kun, haleellaa kanaan namoonni dhibbaa ol kan ajjeefaman yoo ta'u hedduun ammoo madaa'uu ibse. Dhumarratti Addi Bilisummaa Oromoo dhaabbati mootummoota gamtoomanii fi dhaabbileen mirga namoomaa addunyaa fi biyyaalessaa ajjechaa gara jabinaa lammiilee nagaa, dubartoota, daa'immanii fi maanguddoota irratti raawwataman kana akka qoratan waamicha dhiyeesseera. Addatti Manni Maree Mirgoota Namoomaa Dhaabbata Mootummoota Gamtoomanii gochaa fokkisaa fi hammeenyaa uummata nagaa irratti xiyyeeffate kana qaama walaba ta'een qorachiisee itti gaafatamummaa isaa akka ba'atus gaafateera. Dhaggeeffattoota, daawwattoota keenyaa, guutummaa ibsa Adda Bilisummaa Oromoo kana oduun akka xumureen isinii dhiyeessina. Magaalaa Naqamteetti namoonni kadhannaa irra turan qaama hidhateen ajjeefamuun dhaga'ame. Magaalaa Naqamtee keessatti namoota nagaa kadhannaa irra turan keessaa namoonni 15 qaamolee hidhataniin ajjeefamuun ibsame. Namoonni 15n kunneen nagayaan kadhannaa irra turanii ba'aa osoo jiranii kan ajjeefaman oggaa ta'u, qaamni hidhatee jiru namoota kanatti dhukaasee ajjeese kun afaan Amaaraa ka dubbatan ta'uu Waldaan Amantoota Wangeelaa Makana Yesuus Itiyoophiyaa Sinoodosii Giddugaleessaa Damee Naqamtee xalayaa Sinoodosii Itiyoophiyaaf barreesseen beeksise. Sinoodosichi xalayaa kanaan gadda itti dhaga'ame ibsatee, maatii, firoottanii fi amantoota waldichaaf jajjabina, amantoota lubbuun darbaniif ammoo jannata hawwaa, qaamni dhimmi ilaalu deggersaa fi eegumsa barbaachisaa akka taasisuuf gaafatee jira. Maqaan namoota ajjeefamanii kunneen. Barsiisaa Kaasahun Xilahuun, Hojjetaa Wangeelaa Dassaalenyi Warqinaa, Obbo Misgaanuu Areeruu, Obbo Imbulee Biliidaa, Hojjetaa Wangeelaa Geetaachoo Abarraa, Obbo Badiluu Taammiruu, Dargaggoo Daawit Fiqiruu, dargaggoo Yohaannis Geeta'uun, dargaggoo Jireenyaa Yamaanee, obbo Adimaasuu Tasfaayee, dargaggoo Abdii Masfiin, obbo Darajee Bayyanee, dargaggoo Haayiluu Iliyaas, obbo Malkaamuu Gabbisaa fi dargaggoo Abrahaam Kamisooti. Haaluma wal fakkaatuun Sadaasa 6 bara 2022 magaalaama kanatti obbolaa lameen Feenet Alamaayyoo fi Iyyoob Alamaayyoo dabalatee lubbuun dargaggoota hedduu dabruun ni yaadatama. Arsii Lixaatti waraanni Bilxiginnaa nama tokko ajjeesuun manneen namoota torbaa gubuun dhaga'ame. Sadaasa 4 bara 2022 Kibba Baha Oromiyaa Godina Arsii Lixaa Aanaa Heeban Arsii Ganda Shophaa Bultum jedhamutti nama Obbo Fayyisaa Galatoo jedhamu jalaa manaaf qabeenya isaa jalaa barbadeessuun Obbo Fayisaas ajjeesuu maddeen Sagalee Bilisummaa Oromootti himan. Kana malees ganduma sanatti manneen namoota torbaa jechuunis kan Obbo Tuyyee Gammadaa, Tashoo Gammadoo, Gamoo Boofee, Qossee Foqqisaa, Daddafii Juullaa, Shaabee Bulloo jedhamanii qabeenya isaan qaban waliin jalaa guban jedhu. Maqaa Waraana Bilisummaa Oromoo waliin hidhata qabdu jedhu itti maxxansuun namoota nagaa ajjeesaa fi manaaf qabeenya isaanii jalaa guban ka jedhan maddeen, yeroo ammaa kana maatiin Obbo Fayisaa Galatoo bakka itti gadda ta'an illee dhabanii gadda irratti gadda dabalatanii jiru jechuun miira gaddaan dubbatu. Waraanni Biltsiginnaa saba Oromoof lammiilee Oromiyaa irratti yakka waraanaa raawwachuu cimsee itti fufee jira. Egaan dhaggeeffattoota keenya kabajamoo fi jaallatamoo Sagalee Bilisummaa Oromoo sagantaa Afaan Oromoo irraa oduun isaa kanaaf qabnu kanuma haga ammaatii qophiilee hafan waliin yeroo gaarii. Dhaggeeffattootaaf daawwattoota keenya kan dhaga'aaf daawwataa jirtan kun Sagalee Bilisummaa Oromoo meetir baandii 15 kiloheerzii 15,250 irratti akkasumas karaa Feesbuukii www.facebook.com/sbo1973 isiniif darbaa jiruudha. Sagantaan keenya oduun eegale itti fufa. Amma gama ibsa Adda Bilisummaa Oromootti isin ceesifna. Mootummaan paartii Bilxiginnaa ajjeechaa garjabinnaan uummata nagaa irratti raawwatu jabeessee itti fufee jira. Ajjeechaa uummata nagaa irratti raawwatame ilaalchisee ibsa Adda Bilisummaa Oromoo Sadaasa 10 2022. Murni Biltsiginnaa aangoo caasaa siyaasaa fi tika mootummaa Itoophiyaa qofaa isaa dhuunfatee jiru haleellaa fi ajjeechaa uummata nagaa irratti raawwatu lixa Oromiyaa keessatti jabeessee itti fufee jira. Kanumaan humni qilleensaa murnichaa gaafa guyyaa Sadaasa 9 2022 Meegii 29n lixa Oromiyaa magaalaa Mandii iddoowwan lamaa fi naannoo magaalaa Daalattii marsaa afuriin haleelee jira. Maddeen keenya akka himanitti boombiileen uummata nagaa irratti darbatamaa turan kunniin raadiyeesii meetira 600 haguugguu kan danda'u yoo ta'u, kanaanis lubbuu namoota nagaa hedduu fi qabeenya adda addaa naannootti argaman guutummatti barbadeessuu ni danda'a. Maddeen amanamoon akka gabaasanitti haleellaa kanaan namoonni 100 ol kan ajjeefaman yoo ta'u, hedduun ammoo madaa'anii jiru. Haleellaa fi ajjeechaan suukaneessaan kun kan jalqabaa miti. Ajjeechaa garjabinnaa ammaan dura ummata nagayaa irratti raawwatame ilaalchisee gabaasaa keenya dhiyeessine lammiilee biyyattii fi hawaasa idil addunyaa yaadachiifna. Sadaasa 2, 2022 haleellaan qilleensaa wal fakkaataan naannoo namoota nagaa irratti xiyyeeffate lixa Wallaggaa magaalaa Biilaatti namoota 80 ol ajjeesuu isaanii gabaasaa keenyatti dabalee odeeffataan BBC Afaan Oromootti himee jira. Odeeffataan biyya keessa Associated Press jedhamu akka gabaasetti reeffi namaa lafa irratti faca'ee ture xiyyaara xiqqaa balali'uun akka rukutame ibsuun haleellaan diroonii namoota nagayaa irratti akka raawwatame mirkaneessee jira. Haleellaan kun yeroo barattoonni mana barumsaatii galanitti akka raawwatame maddeen keenya magaalaa Biilaa mirkaneessanii jiru. Gabaasni Associated Press barattoonni kutaa 11ffaa miidhamtoota keessatti akka argaman mirkaneessa. Gabaasaaleen yeroo dhiyoo asitti nu dhaqqabaa jiran kan nuti mirkaneessuuf hojjechaa jirru namoonni miidhaman 129 akka ta'an ibsu. Gaafa guyyaa Onkoloolessa 20, 2022 humni qilleensaa mootummaa federaalaa godina Shawaa Lixaa Ona Meettaa Walqixxee fi Finfinnee irraa kiiloomeetira 80 fagaattee kan argamtu magaalaa Minaaree keessatti haleellaa qilleensaa geggeesse lammiilee nagaa 70 ol ajjeesee jira. Namoota miidhaman keessaa maatii tokko keessaa namoonni sadii keessatti argamu. Haleellaa qilleensaa wal fakkaataan Onkoloolessa 24,2022 godina Shawaa Lixaa Ona Coobii keessatti lubbuu namoota 60 olii galaafateera. Gaafa guyyaa Onkoloolessa 23,2022 haleellaan qilleensaa miigii 29 godina Shawaa Bahaa Ona Fantaallee, godina Shawaa Lixaa Ona Meettaa Walqixxee fi Gindaabarat akkasuma godina Wallaggaa Bahaa Ona Nuunnuu Qumbaa keessatti raawwatameen lubbuun namoota nagayaa hedduun ajjeefamee kaan ammoo madaa'anii jiru. Bakkeewwan kanneen keessatti manneenii fi meeshaaleen biroo miidhamtoota keessattuu horiin bu'uura jireenyaa isaanii ta'an guutumatti barbadaa'aniiru. Addi Bilisummaa Oromoo ammas dhaabbatni mootummoota gamtoomanii fi dhaabbileen mirga namoomaa addunyaa fi biyyaalessaa ajjeechaa garjabinnaa lammiilee nagaa dubartoota, daa'immanii fi manguddoota irratti raawwataman kana akka qoratan waamicha dhiyeessa. Namoonni dhuunfaa fi dhaabbileen nagaa jaallatan hundi dirqama isaanii ba'achuu qabu. Keessattuu manni maree mirgoota namoomaa dhaabbata mootummoota gamtoomanii gochaa fokkisaa fi hammeenyaa uummata nagaa irratti xiyyeeffate kana qaama walaba ta'een qorachiisee itti gaafatamummaa isaa akka bahu gaaffanna. Injifannoo uummata bal'aaf Adda Bilisummaa Oromoo Sadaasa 10, 2022 Finfinnee. Daawwattootaaf dhaggeeffattoota keenya ammallee sagantaan keenya akkuma itti fufetti jira. Sadaasa 9 bara 2022 magaalaa Mandiitti haleellaa qilleensarraa mootummaan Biltsiginnaa raawwateen namoonni hedduun du'anii baay'een madaa'aniiru. Raawwii hamaa guyyaa kanaa ilaalchisuun aaf-gaaffiin jiraataa magaalattii waliin taasisne kunooti. Ulfaadhaa, galatooma. Duraan dursa maqaa dhaggeeffattoota Sagalee Bilisummaa Oromootiin yaada naannoo keessan jiru nuuf laachuuf argamuu keessaniif guddaa galatooma. Tibbana magaalaa isin keessa jiraattanu kana keessatti taateen tokko akka raawwateedha kan dhageenye. Taatee kanaan miidhaan namoota nagaa, uummata fayyaaleeyyii magaalaa keessa jiruu isaatiif oliif gadi deddeemu, uummata gabaadhaaf ba'e irratti miidhaan guddaan akka dhaqqabeedha odeeffannoon arganne. Mee waan kanarraa hagam quba qabdu? Mee maal fakkaata wanni sun atuu naa ibsitanii? Akkuma beekamu, yeroo darbe Waraanni Bilisummaa Oromoo magaalaa kana to'atee ture. Achirraatii to'atee sirna namoota adda addaa, hojjettoota mootummaa fi leenjii adda addaa kennaa ture. Amma haaluma kanaan waraanni mootummaa naannoo Asoosaa irraatii ol dhufaa jiru kaleessa naannoo tilmaamaan sa'aatii 8 irratti waraanni gara Beenguwaa ganda jedhamtu ga'eera yeroo jedhamu, guyyaan guyyaa gabaatii, namoonni gara manaatti galaa jiru. Warri kaan immoo naannoo mana shayee bunaa qabu, warri kaan suuqii qabu, naannoo Maazuriyaa maga Daalattii irratti dirooniin boombii lama darbattee, reeffa sana akka carraa nagaa fiigichaan annee madabaraatti waan tokko tokkotti funaanaa turre. Harroonni bichaan, harroonni namoota baadiyyaadhaa gabaa dhufanii saddeet ja'atu du'e. Namoonni suuqii jira, ijoolleen ishee buna qabdu, namoonni suuqii mana raabsaa bishaanii kan qabu tokko jira, mana sibiilaa kan qabu jira. Baay'een namaa akka hospitaala turanii amma akkuma kana namni baay'eetu du'e, nama eenyu akka du'e addan baafatu, tajaajilaan tokko du'eera. Namoo bakka akkana sana nama hedduu hin jiru, ijoollee baadiyyaati baay'inaan kan dhume gabaa. Akkuma kana kan warri kaan immoo hospitaala jiru, warri kaan immoo galanii namoonni dudubbisaa jiru. Mana sibiilaa Janaa Tagany kan jedhamu bishaan achi hojjetu tokko du'eera, nama nuyi beeknu. Tajaajilaa tokko immoo dachaa balaatii du'eera. Namni gaatii jechuun achi jiraatee mattaawaqaan isaa argama malee namni ciccitee mataan gama sana jira, miilli gama sana jira. Bakka odduu adda addaatii walitti funaannee waan jennu. Baay'ee ulfaata. Yeroon sun yeroo uummanni gabaadhaaf, uummanni baadiyyaadhaaf illee dhufeedha naan jettani. Waraanni Bilisummaa Oromoo naannoo sana sanaan dura guyyoota muraasaan dura akka turedha kan odeeffame. Qiyyaafannoon kun uummata irratti, keessattuu immoo uummata magaalaa guyyaa gabaarra ta'uun kun ta'e jedhamee kan ta'edha moo akkami, maaliidha laata? Akkamitti ilaaltu meesin? Ani tilmaama kootti waraanni mootummaa magaalaa sana keessa hin turre, magaalaa immoo Asoosaa irraa immoo dhufaa ture. Sana uummata rifaasisanii uummati akka inni bakka abdii kutatu gochuudhaafiti, uummatuma nagaa akka namni rifatu gochuun, bakka quuqama uummataa dhabuurraati jedhee tilmaaman. Yeroo lama yeroo darbees immoo hin gabaabamne malee, amma ijoolleen naannoo Olonkomeetti lafa dhoofsifte, yeroo sanatti ijoolleen uummataa, ijoollee nama lama miilli irraa jedhe, nama Kooluu, Micaa Kooluu jedhamuu fi Micaa Amantii jedhamu, Kooluu Biraasaa nama jedhamu fi Amantii nama jedhamu miilla irraa kuttee, inni akka carraa nama baay'ee miti. Inni kun garuu guyyaa gabaatii uummata irraa quuqama waan inni dhabuudha, bakka dantaa dhabuudha, dantaa siyaasaa malee, dantaa ofii isaaniiti bolchuma isaanii tiffachuu malee, hawaasni rakkina inni keessa jiru hin beekanii, akkasuma sharabanii humnaan nan bulchanii tilmaammachuudha malee waan biraa miti. Fayyataa, mee isin hayyoodha. Nama immoo hawaasa sana keessa yeroo dheeraa turedha. Akka nama hawaasa sana keessa jiraateetti yookiin immoo akka nama dhaloota barnootaan qaraa haga har'aa ture keessa jiraatutti, mee naannoon suni naannoo hawaasni qubatee jirudha. Naannoo hawaasa keessattuu guyyaa gabaatee taateen kun kan ta'e, qorannoo malee tarkaanfii akka kanaa fudhachuun kuni bu'aan inni siyaasumaafuu bu'aan inni qabaatu ni jira jettanii yaaddu? Aarii uummatuma kana qaburraa itti bahuu barbaadee jedhee man shakkaan. Malee bu'aan inni qabu haga kana hin qabudha. Miidhaa isaatu caala jechuudha. Ee, miidhaa isaatu caalama. Akkamitti uummata bushitu ati qilleensarraa diroonii biyya biraarraa kadhattee ittiin reebde? Tole, mee garuma gaafiidhuma kanumaa walitti hidhatettiin isin deebisa. Waraana tureemee bal'inaan naannoo sana keessa waraana bilisummaa Oromoo waliin gaafa sana jechuun kan koo guyyaa boombiin kun darbatamu maaliifi isaanii humna waraanaa naannoo sana jiru kaampii waraanaa irrattidha. Kallattiidhaan tarkaanfiin kun kan fudhatame kan jedhu odeessa waan jiruudha kan jedha. Ilaa amma waan 100% beekamu qabu waraanni bilisummaa Oromoo yeroo darbe dhufee kaampii waraanaa diinaa buqqiseetu deeme. Amma immoo waraanni kan mootummaa immoo karaa Asoosaatii as galuuf yaalii gochaa ture. Sababa waraanni sun as galuudhaaf yaalii gochaa turee fi karaa saaquu yookiin waan tokko uummata rifaasisuu yookiin immoo achi jira jedhee shakkee gochuu danda'a tilmaaman malee waraanni fuulaa fuulaa waraana bilisummaa Oromoo wajjin gaafa sana hin jiru. Gabaadhuma uummata nagaa irrattidha boombiin sun kan darbame jechuudha. Xiyyeeffannaan isaa uummatuma rifaasisuudhaa fi gabaa irratti lafaan dha'an. Tole, fayyaa ta'aaf yaada naaf laattanii mee xumura irratti hawaasa sana keessa jiraattu keessattuu yeroo qaamota hidhatan lamman gidduutti akkas lolli godhamu uummanni miidhamuu danda'a, uummanni fayyaaliyyiin hawaasni namni jiruu isaatiif jecha oliif gadi deddeemu miidhamuu danda'a waan ta'eef akka hayyuu tokkotti akka nama uummata sana keessa jiraatu tokkotti uummata kana maal gorsitu? Rakkoon amma jiru namni amma fakkeenyaaf qaama mootummaa ta'ee bor yeroo dhufu mootummaan yeroo dhufee ijaaramu waraana bakka abaluutu akka gochaa ture abaluutu akka gochaa ture nama keenya umurii guutuu ajjeetiin uummati kun baay'ee miidhamaa jira waan ta'eef eeggannoo gochuufii qabu haalli jiru kan mootummaa isilaa beekamaadha uummata fixuudha uummata dararuudha uummata humnaan jilbeenfachiisuu waan ta'eef isaaniin waan jennu hin qabnu. Tole mee waan yaadachiistanii yeroo darbe yeroo achuma naannoo Biilaatti tarkaanfiin akka kana dirooniidhaan fudhatame uummanni keenya hedduun miidhametti uummanni keenya gammachuu gaafa waraana bilisummaa Oromoo argu gammachuudhaan miira keessa seenee daandiitti bahee sirbuudhaan agarsiisuu keessatti gubbaarraan immoo yeroo sana warri immoo taa'anii farra uummataa ta'an immoo taa'anii waan kana taajjabaa turan akka dirooniidhaan rukutamu godhanii uummanni keenya miidhame. Kanaaf wanni akka kanaa akka inni uumameef uummanni waan godhu hundaayyuu itti yaadee uummanni keenya akka uummanni hawaasni miidhamuu hin dandeenyeen miira isaallee akka ibsatuuf maal jettu? Baay'ee gaariidha waan inni keessa kootti yaadaa ture. Amma yeroo darbe dafinoorra waraanni bilisummaa Oromoo kan inni dhufee kaampii buqqise. Waraana duwwaa miti yeroo sana uummati yaa'ee iyye uuu gamaa gamanaa sabayyee waraanni warri magaalaa keessa jiran kan mootummaa rifatanii gadhiisan. Uummanni amma yeroo sana bakka dhiichisanii magaalaa keessa amma waraanni bilisummaa Oromoo itti boombii isinitti darbachuu dandeenyu nuyi waraana waan ta'eef nu biraa deebi'aa uummati keenya biraan deebi'u. Sababa dheebuu dheeraa qabu. Kanaaf ani waan ani jechuu barbaadu uummanni keenya ogeessa ta'uu qaba. Akkasumatti waraana duukaa fiiguun gaarii. Namni keenya immoo magaalaatti ba'ee karaatti sirbaa maal jedhaa kun ta'uu hin qabu. Bilisummaa booda kan sirbamu, bilisummaa booda kan gammadamu waan ta'eef of eeggachuu qaba, of eeggachuu qaba, amma of eeggachuu qaba. Tole ulfaadhaa xumura irratti wanni na hafe jettanu yookiin immoo wanni tarii osoo isin gaafatiin irra darbe yoo jiraate carraa maa isin ilaalla? Kan hin jechuu barbaadu bilisummaan uummata kanaa dhiyaateera. Jaallannu jibbinu bilisummaan uummata Oromoo dhiyaateera. Tole maqaa dhaggeeffattoota keenyaatiin jiraataa magaalaa Mandii haala naannoo sanii ilaalchisuudhaan yaada bal'aa nu laattaniif maqaa hordoftoota fi dhaggeeffattoota keenyaatiin guddaa galatoomaa ulfaadhaa fayyaa ta'an isiniin jedha. Anilleen baay'ee galatoomaa badhaadhaa biyya guutaa galatoomaa. Oh. qabu silaatu lubbu ayyoota jedhu si mararfatu si bareegamu silaatu lubbu. Dhaggeeffattootaaf daawwattoota keenya qophii keenya xumuraarra geenye jirra. Sunis marii Saabaa'ooti. Muuziqaa kanaan itti dhiyaadhaa. Yooyyaa ashamaa akkam jirtan dhaggeeffattoota fi daawwattoota keenya kun qophii addaa raadiyoo sagalee bilisummaa Oromootirraa torbanitti isinii darbudha. Akkuma kanaan dura beektan qophii keenya kan addaa har'aa qabannee isinii dhiyaanneetii jirra. Qophii addaa har'aa qabannee isinii dhiyaannee jirru kana keessatti wantoota hedduu akka isin biraan geenyu qabannee isinii dhiyaanneetii jirra. Sagantaa kana dursuun an Jaal Shumburaa Odaatii fi akkasumas saahibni koo Jaal Moosisaan na bukkee jira. Jaal Moosisaa baga nagaan dhufte mee uummata keetiin waan ta'e jedhii nagaa gaafadhuuti sana booda gara sagantaa keenyaa har'aatti dabarraati. Ayyee Jaal Shumburaa guddaa galatoomii atillee baga nagaan na eegdee egaa sagantaan keenya torbee keessatti al tokko karaa raadiyoo sagalee bilisummaa Oromootiin uummata keenya biraan geenyu qabannee dhiyaanneerra. Kanaaf hamma xumura sagantaa keenyatti dhaggeeffattoonni fi hordoftoonni keenya akka nu faana turan asumaan affeerra. Ayyee egaa torban kanaa torban gaddaati. Waan jabaa tokko dhabee uummanni Oromoo nam jabaa laayibrarii aartii Oromoo Dooktora kabajaa aartistii beekamaa jaalatamaa fi qabsaa jabaan gidduu kana uummata Oromoo gidduudha nu jalaa boqatanii. Egaa kanaaf nutis akka raadiyoo sagalee bilisummaa Oromootti gadda nutti dhagahame ibsachaa. Isaaniifis egaa Waaqayyo jannata haa laatuufi jennaani. Homaa gochuun hin danda'amu. Egaa aartisti Alii Birraa nama jabaa, nama cimaa keessumattuu afaanota hedduudhaan aartii Oromoo kan sirbaa turan sadarkaa biyya keenyaa qofatti osoo hin taane sadarkaa Afrikaatti illee nama beekamaa fi jaalatamaadha. Akkasumas qabsaa'aadha. Maaliif sirnoota darban keessatti mootummoonni darban rakkoo hedduu irraan ga'anii jiru. Isaanis gaafa sana hin jilbiifkannee fi afaan Oromoo afaan raadiyoo cabsu yeroo jedhamutti isaan garuu akka cabsuu fi akka hin cabsine nama itti agarsiisedha yeroo sanatti jechuudha. Kanaaf gadda nutti dhagahame guddaadha jechuu barbaanneeti. Dhugaadha Jaal Shumburaa. Egaa taateewwan torbee kana keessa ta'anii fi taateewwan baay'ee gaddisiisoo fi baay'ee rifachiisaa kan ta'e Dooktor Kabajaa Artiist Alii Birraa boqochuu isaaniiti. Egaa Artiist Alii Birraa waa mara Oromooti jechuun ni danda'ama. Egaa bara akkuma atuu kaaste bara afaan Oromoo reediyoo cabsa jedhanitti bara ani Oromoodha jedhanii himachuunuu yakka ta'etti isaan afaan Oromootiin dubbatanii, afaan Oromootiin barreessanii, afaan Oromootiin yeedaloo qopheessanii waan Oromoo dubbachaa turan jechuudha. So yeroo sanatti waan Oromoon gochuu hin dandeenye nama godhee agarsiisedha jechuudha. Kanaaf Artiist Alii Birraa bu'uura qabsoo keessattis bu'uura waa maraa kan har'aa kanaati jedhee yaadaani. Aartiidhaafis dhagaa bu'uurati kan bara baraati. Ka'umsa artistoota har'a akka galaanaa har'a maddan Oromiyaa keessaa maddan kanaa fi ka'umsi kan akka Alii Birraati jechuudha. So Alii Birraa Afran Qallootirraa eegalee qabsoowwan bara Dargii bara Haayile Sillaasee keessatti aarsan isaan kaffalaa turan waan Oromoo kana beeksisuudhaaf barsiisuudhaaf fi karaa weellituun waan isaan godhan waan xiqqaa miti jechuudha. Waan laayyoo miti jechuudha. So Alii Birraa gaaddisa aartii Oromootis lammata ka'umsa yookiin immoo dhagaa bu'uuraa kan artistoota har'aa kanaati jechuu ni dandeenya jechuudha. So gaheen isaanii aartii Oromoo keessattis qaban, qabsoo Oromoo keessattis qaban akkaan olaanaadha jechuudha. Ibsuudhaaf baay'ee in ulfaata garuu salphumatti dubbachuudhaaf Dooktorri Kabajaa Artiist Alii Birraa waa mara keenya gartee qabsoo Oromoo kana fuulduratti buteera yeroo baay'ee ulfaataa ta'e sanitti godhanii nutti agarsiisaniiranii. Kanaaf akkuma atuu jettee Oromoo qofaaf osoo hin ta'in biyya tanaafuu impaayera Itoophiyaatiif iyyuu nama bu'uurati nama waan aartii kanaa fi waa dhagaa bu'uuraa wayii nama buusanii darbanidha. Kanaaf egaa isaan guyyaa torbee darbe kana keessa boqotanii jiranii maatii fi firoottan isaaniitii fi uummata Oromoo maraaf jajjabina hawwina. Egaa Boolla isaanii jala daadhii haa yaa'u jenneetuma dabarra. Egaa seenaan isaanii guddaa waan ta'eef kana lama jennee ibsuun hin ulfaata isin jechuudhaaf. Beekaa beeki, namni hojii guddaa hojjete yeroo hundaa akka jirutti ilaalama. Qaaman nu biraa yaa dhabamu malee hojiin isaanii yeroo hundaa nu bukkee jira, fakkeenya nu ta'a, riqicha nu ta'a. Kanaaf Dooktara Kabajaa Artisti Alii Birraatis qaaman nu bukkee yaa dhabamanii malee hojiin isaanii yeroo hunda akka isaan nu bira jiranitti akka isaan yaadannu nu taasisa waan ta'eef, nutis akka Raadiyoo Sagalee Bilisummaa Oromootti maatii, firoottanii fi uummata inni jaalatuu fi uummata isa jaalatuuf jajjabina isaaniif hawwinaati. Mee sagantaalee keenya kanarraa kan itti aananitti yaada barru, Jaal Moosisa. Baay'ee egaa sagantaa keenya irraa keessatti egaa gola Oromiyaa hundatti, especially lixa Oromiyaadhaa fi giddu galeessa irratti waan mootummaan faashistii Biltsiginnaadhaa ajjeechaa jimlaa qilleensa irraa fi lafa irraan waraanni gaggeeffamaa jira. Dhumaatiin takkaayyuu galmaa hin beekne lixa Oromiyaatti galmaa'aa jira. So sanaan wal qabatee waan baay'ee kaasuu dandeenya jechuudha. Asirratti wanna baay'ee kaasuu hin dandeenya. Itti dabaluudhaanis immoo araara mootummaa Biltsiginnaatii fi mootummaa naannoo Tigraay gidduutti torban darbe keessa Afrikaa Kibbaatti taasifamee, amma immoo gidduu kana Keeniyaatti adeemsa hidhannoo hiiksisuu yookiin immoo hidhannoo hiikuu kan jedhutu taasifamaa jira. Inni garamitti deemaa? Adeemsa seeraa eeggateeti moo dhuguma hin milkaa'amoo? Uummanni biyya kanaa akkamitti ilaalaa jira? Uummanni naannolee naannoo Amaaraa, naannoo Tigraay illee kan biraallee akkamitti ilaala kan jedhullee irraa dubbanna jechuudha. Isas gara dhumaa irratti ilaaluu dandeenya, dhugaadha. Araarri sun eessa gahee, maaltu maal bu'uura godhateeti, akka heera biyya kanaatitti moo akka heera addunyaatti akkamitti ilaalama kan jedhu sana kaasuu dandeenya. Garuu jalqaba irratti lola Oromiyaa keessatti deemaa kan jiru kana irratti yaada kennuu gaariidha. Amma jalqaba yeroo qabnutti fayyadamuudhaaf jecha mee gidduu kanallee jechuun hin danda'amu, bubbuleera mootummaan faashistii, mootummaan Biltsiginnaa jechuudha. Maqaa Waraana Bilisummaa Oromoo yookiin kan inni Shanee jedhee ittiin waamu balleessuudhaa fi uummata nagaa irratti xiyyaara nammaleeyyii fayyadamee uummata nagaa fixaatii jira. Uummata nagaa irratti boombii roobsaa jira. Asirratti mee waa tokko irraa dubbadhu mee. Egaa dhugaa dubbachuuf taananii uummanni Oromoo akka baroota afran kanatti gidiraa argee, ajjeechaa jumlaa suukaneessaa gara jabina akkasii argeera jedhee yaadani. Egaa seenaa keessatti bara mootii Minilik waan uummata Oromoo irratti ta'e, especially giddugaleessa kanaa fi Arsii aanolee irratti waan ta'e, Harargee Calii Calanqoo irratti waan ta'e seenaadhaan quba qabna jechuudha. Garuu akka bara kanaa fi akka waggootaan afran kanaatitti dhuguma Oromoo irratti raawwatee guyyaa adiidhaan kan jedhu kana nama shakkisiisaa jechuudha. Ta'ee hin beeku jedhee yaada jechuudha. Egaa akkuma atuyyuu jettee lolli kaabaa kuni hamma ta'e tasgabbii argatus, lolli Oromiyaa keessa jiru garuu guyyaa guyyaadhaan dabalaa jira malee hir'achaa hin jiru jechuudha yookiin dhaabbachaa hin jiru. Egaa lolli Waraana Bilisummaa Oromootii fi PP gidduutti yookiin mootummaa Biltsiginnaa gidduutti erga gaggeeffamuu qabee waggaa 4 guutee jira. Kanaan dura uwwisni isaa lixa Oromiyaatii fi Wallaggaa afranii fi Gujii fi Booranaa irratti kan hammi ta'e sirnaan kan deemaa ture jechuudha. Namni illee kan bu'aa qabu. Amma garuu uwwisni sanaa guddatee lixa Oromiyaa guutuu qabatee, giddugaleessa kana godina kaaba Shaggar Salaalee fi lixa Shaggar qabatee, asiin kibba lixa Shaggar illee karaa Walisoo gara Amboo gara Salaalee, asiin Shawaa Bahaa keessatti onoota sadi keessatti gaggeeffamaa jira. Arsii onoota lama keessatti gaggeeffamaa jira. Harargeettis jalqabee jira. Gujiitti gaggeeffamaa jira. Booranallee akkasuma gaggeeffamaa jira jechuudha. So waraanni kun uwwisa qabatee akka malee deemaa jira. Haa ta'uti malee lolli Waraana Bilisummaa Oromoo fi mootummaa gidduutti gaggeeffamaa jiru kun miidiyaan mootummaadhaa uwwisa kennuu hin barbaanne jechuudha. Dhumaatiin namaa guyyaa guyyaan dabalaa deema. Amma diroonii fayyadamanii, beeki, dirooniin kun akka Tigraayitti ajjechaa raawwate yookiin immoo boombii darbanii miidhaa qaqqabsiise kan Oromiyaatiin walitti iyyuu hin dhufu jechuudha. Oromiyaa keessatti yeroo tokkoon qofa gara nama 100 olii kan dhume, egaa kana Mandii irratti waan raawwate, Cobii irratti waan raawwate, Biila irratti waan raawwate, Tookuu irratti waan raawwate sirnaan walumaan beekna jechuudha. So takkaa raawwatee hin beeku. Lolli kaabaa garuu amma kana osoo kan jabaatu ta'e yookiin immoo Odoo uwwisa diroonitiin hammi kun gaggeeffameeraa ta'e addunyaan kana caalaa sagaleetti kennite jechuudha. Garuu kan Oromiyaa kun amma ammaa sagalee argachaa hin jiru. Ukkaamsuu guddaadhaan gaggeeffamaa jira. Sababni isaa immoo mootummaan lolli waraana bilisummaa Oromoo gidduu fi mootummaa gidduutti gaggeeffamu akka warri idil addunyaa, hawaasni idil addunyaa akka baru hin barbaadu. Sababbiin akka baru hin barbaanneef immoo lolli kaabatti gaggeeffamu jalqabni isaatis Tigraay haa ta'u malee dhumni isaa Finfinneedha, Oromiyaadha jechuudha. Inni Oromiyaa kun garuu isaan lamaaniifuu yaaddoodha. Yoo Oromiyaan jiraatte qofa Itoophiyaa irratti aangoo qabachuu danda'an. Yoo Oromiyaa dhiitanii bulchan qofa, yoo Oromiyaa gadi qabanii gaafii siyaasaa uummanni Oromoo bara baraan gaafachaa ture sana yoo ukkaamsan malee aangoorra turuu hin danda'an. So dhugaan sun akka addunyaatti hin baratamneef siyaasa sobaa, ololoota sobaa irratti oofanii uummata keenya fixaa jiran jechuudha. Amma immoo torbee kana keessa inumaayyuu Wallagga lixaa fi baharratti, Wallagga baharratti ajjeechaan gara jabeenya akka kanaa takkaayyuu raawwatee hin beeku jechuudha. Kana jechuun akkuma kanaan dura qondaalli warra bilisiginnaadhaa caffee naannoo Oromiyaa keessa taa'ee Fiqaaduu eenyutiin Fiqaaduu Tasammaadha. Qurxummii sana balleessuudhaa fi galaana balleessuu qabna, maddisiisuu qabna jedhee dubbate sana waan akkasii sana mandii irratti godhaa jiran jechuudha. Waan akkasii sana cobii irratti godhan, waan kanaan dura caffee keessa taa'anii dubbatan sana biilatti godhaa turan jechuudha. Waraana bilisummaa Oromoo waraanuu dhiisaniitiin uummataaf fixan jechuudha. Maqaa waraana bilisummaa Oromoo nyaachiftuu fi deeggartu jedhuun duuchadhaan mana barnootaa irratti boombii darbatan dirooniidhaan. Uummata waaqeffannaaf galmatti walitti qabame irratti boombii darbatan mandiitti kan ta'e kanaa jechuudha. Biilatti barattoota irratti darbatan jechuudha. So kuni waanuma dubbatan sana uummata keenya irratti gaggeessaa jiran. Fixaa jiran jechuudha. Kanaaf lolli Oromiyaa keessatti deemaa jiru kun dhugaa dubbanna taananii akka malee yaaddessaa fi gara jabina namaaf, namni namaaf silaa garaa waan laafu qaba. Gara jabina hamaatu uummata Oromoo irratti gaggeeffamaa jira. So ibsa addi bilisummaa Oromoo dheengadda baase, I mean kaleecha baase ni jira jechuudha dhumaatii kanaan wal qabate. Onkololeessa irraa eegalee giddugaleessa kanaa fi lixa Oromiyaa qofatti dirooniidhaan gara nama 300 olitti dhume jechuudha. Kana ibsi adda bilisummaa Oromoo ibsa isaa keessattis waan ibse qaba. Miidiyaaleen biyya keessaa garuu tasumaa dubbachaa hin jiran. Maqaa kijibaa, maqaa daabbootti moggaasanii uummata keenya fixaa yeroo jechuudha. So duguuganii uummata Oromoo irratti gaggeeffamaa jiru yakka waraanaati jechuudha. Yakka waraanatu sirna kanaan uummata Oromoo irratti gaggeeffamaa jira. Beeki waraana wajjiniin osoo hin ta'in uummata Oromootu sirna kana wajjiniin amma wallaansoo wal qabeera jechuudha. Osoo waraana bilisummaa Oromoo fi waraana mootummaa qofa ta'e silaa waraana fi waraanatu kan hidhatitu wal waraanaa jechuudha. Garuu boombii uummata nagaa irratti mana barumsaa irratti darbachaa, nama waaqeffannaaf galmatti walitti qabame irratti boombii darbachaa waraana bilisummaa Oromootiin lolaa jira jechuun kijibaa jechuudha. Kun yakka waraanaa jalaa boru bulee waan nama baasu miti isin jechuu barbaadetan. Egaa dhugumatti wanti uummata Oromoo irratti ta'aatii jiru waan nama gaddisiisudha. Waan silaa mootummaan ani biyya kanan bulchaa, ani uummata kanan bulcha jedheetii yaadu uummata inni bulchaa jiru irratti raawwatuu hin qabnedha raawwachaa kan jiru. Kanammoo addunyaanis ragaa bahaa jirti. Fakkeenyaaf waan dheengadda Naqamte irratti ta'ee miidiyaaleen addunyaa biyya alaa keessa jiran namoonni bebbeekamoon gabaasaa turan jechuudha. Mootummaan biyya kanaas haa ta'u miidiyaan biyya kanaa garuu wanni dubbate hin jiru jechuudha. Ammi tokko tokko garuu akka waan saamicha wayii gaggeessanii baatti. Kana wajjin wal qabatee mootummaan ofiisaatiif uummata nagaa ajjeesaa ture, baankiiwwan saamaa ture, dhaabbilee magaala keessa jiran dhaabbilee mootummaa isa miti mootummaa hedduu irratti ofiisaa tarkaanfii fudhateeti akka waan waraanni bilisummaa Oromoo tarkaanfii fudhatee yookiin immoo balleessitti maqa balleessee jechuudha. Akka maqa balleessitti fayyadamaa turan jechuudha. Egaa Oromiyaa keessatti amma wanni ta'aatii jiru wanna sukkaneessadha jechuudha. Keessumattuu gidduu kana maanni dhaabni adda bilisummaa Oromootis ibsa baaseera. Haaluma kanaan ibsi inni baases maanni Sadaasa 10 kan baase jechuudha. Haleellaan diroonii Sadaasa 9 2022 jechuudha. Magaalaa Mandii fi naannoo isheetti raawwate namoonni 100 akka ajjeefaman akkasumas Sadaasa 2 2022 lixa Wallaggaa magaalaa Biilatti namoonni 80 akka ajjeefaman. Onkololeessa keessa immoo naannoo Cobii godina Shawaa lixaa jechuu kooti. Onkololeessa 20 jechuudha. Namni 80 akka ajjeefaman, Ona Meettaa Walqixxeetti namoonni 60 akka ajjeefaman. Walumaa galatti naannoo nama 300 ajjeechaa yookiin immoo haleellaa diroonii kanaan uummanni nagaa akka ajjeefamanidha. Dhaabni Adda Bilisummaa Oromoos ibsa kan baase, BBC'n kan gabaase jechuudha. Kanaaf egaa amma kuni maal, daataan kun asirratti yaa ibsamu malee kana caalaadha. Uummata kana caalaatu iyyuu dhume, uummata kana caalaatu ajjeefame. As keessatti daa'ima araasitu jira. Dubartii araasiin deessetoo mana ciisetu du'ee, ilmootu abbaa jalatti ajjeefame, abbaatu ilmoo jalatti ajjeefame, obboleeyyantu mana tokkotti ajjeefame. Kanaaf inni kun waan sukkaneessadha jechuudha. Mootummaan waan godhu kana uummata isaa nan bulcha jedhu kanarratti diroonii darbataan kun waan fokkisaadha jechuudha. Laala gartee waan ta'uu hin qabnedha. Kanaaf dhuguma mootummaan kun osoo dantaa uummataa qabaate, quuqama saba isaa qabaate, quuqama uummata biyya kanaatiif qabaate, diroonii miti meeshaa gurguddaa iyyuu uummata nagaa irratti fayyadamuun hin eeyyamamullee ture jechuudha. Laala gartee miti diroonii miti meeshaa gurguddaa uummata nagaa irratti. Inni garuu maal, tarkaanfiin inni ittiin jedhu mootummaan kun shaneen balleessa jedha. Garuu dhumaatii kan jiru sababii kanaan maal, uummata fixaara jechuudha laala gartee. Kanaaf isa kana mootummaan itti yaaduu qabaadha amma akka nutis akka yaada keenyatti ilaalla. Waraanni akkasii kun yookiin immoo tarkaanfiin akkasii, dhumaatiin akkasii kun uummata Oromootirraa yaa dhaabatudha. Gartee qaamni hidhatee fi hidhatee humna qabaa, waraanaa hidhannoo qabaa, walitti haa bobba'an isaan. Garuu uummata nagaa kana ajjeesuun mootummaan kun yaa dhaabudha ammoo garagalee ilaala. Kanaaf immoo mootummoonni addunyaatis haa ta'u, gamtaan Afrikaas haa ta'u, gamtaan Awurooppas dhimma kanarratti gurra itti kennee dhaggeeffatuu qaba. Yoo sana hin taane ta'ee, waan hin taanee fi waan seenaa keessatti ta'ee hin beeknetu raawwatamaa jira. Ammallee itti fufee jira uummata kanarratti. Kanaafi namoonni dhageettii adda addaa qaban sadarkaa idil addunyaatti iddoo adda addaa warra jiran dhimma kanarratti hojjechuu danda'udha. Nuti illee akka dhaamsa keenyatti jechuudha. Akka Raadiyoo Sagalee Bilisummaa Oromootti kan dhaamatii jirru, uummata kanarraa dhumaatiin akkasii, tarkaanfiin akkasii mootummaan uummata kanarratti fudhataa jiru kun mootummaan dhaabuu qaba. Yoo sana hin taane ta'e, dhumaatiin hin taanetu deema jechuudha ammallee. Mootummaan kufiitiidhaaf qarqararra gahee jiru kun uummata nagaa kana tarkaanfii akkasirratti fudhatee uummata nagaa kana ajjeesaa jiraachuun isaa maal agarsiisa? Dhumaatii uummata amiin kufaatii isaa agarsiisa jechuudha. Kanaaf mootummaan ofiifuu kufaatiidhaaf qarqararra gahee kun uummata nagaa kana ajjeesuu hin qabudha kan jennu. Mee wanni jettu yoo jiraate jedhiitii gara sagantaa keenya birootitti ceena. Hayyee, galatoomii Jaarshan Bulaa. Ilaa, kanaan dura Mararaatu jedhe natti fakkaate, beektaa, yeroo tokko. Warri OPDOtuun arraba qabu malee gurra hin qabanii jedhe, beektaa. Jarri kun mataa waan qaban natti fakkaatu, dhuguma dubbachuuf taanaan. Mataa hin qaban, beektaa, arraba qabu malee. Waan tufanillee tufanii arraabu, beektaa. Hin kijiban, hin sobanillee. Akkumaatu jette, mootummaan uummata ofii bulchu agartee uummata na filate jedhu kun filannoo kijibaa sanallee gaggeesseera. Na filate jedhu deebisee diroonidhaan reebuun, lafarraan fixuuni, mana isaa gubuun, qabeenya isaa barbadeessuun abdii kutannaadha malee dhugumaan mootummaa ta'eetiin bara dheeraadhaaf aangoorra taa'ee uummata kanaan walitti michee misooma hojjedhee jiraadhaan suni isaan keessa hin jiru jechuudha. Isaan keessa hin jiru. Warra kufeedha, beektaa, mo'atamaniira. Akkuma Dr. Abiy gaafa paarlaamaatti dhiyaatee nama ajjeesuun mo'amuudha, nama odoon hidhiin maaloo gochuun jedhee kijibaa ture sana, hin soban jechuudha, hin kijiban jechuudha, beektaa. So jarri kuni arraba malee mataa hin qaban. Kanaaf amma dubbiin Waraana Bilisummaa Oromoo fi mootummaa Bilisiginnaa gidduutti gaggeeffamaa jiru kuni dubbii eenyummaa Oromoo irratti xiyyeeffateedha malee Waraana Bilisummaa Oromoo irratti xiyyeeffate miti. Akka argaa jirrutti jechuudha. Maal argaa jirra? Qurxummii sana balleessuudhaa fi galaanicha maddisiisuu qabna jechuun maali? Waraanni bosona jiru kun gaafiinsaa maali kan jedhu sana ilaaluutu nutti jiraata jechuudha. So gaafichi tuuyyuu gaafiin siyaasaa uummanni Oromoo mirga abbaa biyyummaa lafa isaa irratti ta'uu qabu suni akka galma hin geenyee fi waraanicha sana dadhabsiisuudhaa fi uummata dadhabsiisuu qabna, fixuu qabna kan jedhu sana kaayyeffatanii deeman jechuudha. Kuni wallaallummaa hamaadha jechuudha. Wallaallummaa hamaa jarri warri Biltsiginnaadhaa kun qabatanii deemanii. Ta'us garuu uummanni callisuun ittiin jiraatu amma. Beektaa, yeroo tokko tokko shaakallii wayii diroonii kana uummata keenya irratti gaggeessuu, tuffii hamma kanaa uummata keenya irratti qabanii kan jedhullee gaafii natti ta'a jechuudha. Guyyaa guyyaadhaan dirooniin lixa Wallaggaa irratti, giddu galeessa irratti boombii roobsaa oolte jechuudha. Shaakalaa yeroo jarri kun waan jedhutu si shakkisiisa jechuudha. So akka kana godhanii waa takkaayyuu qabsicha sabaa dhaabuu hin danda'an. Waa'ee uummanni miidhame, kan qabeenyi isaa jalaa gubachaa ture, kan obboleessi isaa jalaa ajjeefamaa ture, kan hidhamee daraarame hundi isaa roorroo jibbee bosona jechuudha. Bosonatti baqataa jechuudha. Ammas dirooniidhaan uummanni obbolaansaa jalaa dhume, maatiinsaa, ollaansaa, firrisaa jalaa dhume callisee kan taa'ee mootummaa kana gabbaree wajjiniin buluu miti jechuudha. Kanaaf mootummaanis yoo kan gurra qaban ta'e waraana dhaabanii akkuma kaabatti waraana dhaabne jedhanii walii galtee South Afrikaatti gaggeessanii dhufan yeroo ammaa Keeniyaatti gaggeessaa jiran kana nagaa buusuutu itti jiraata. Gaafii uummata Oromoo dhaggeeffachuutu itti jiraata. Waraanni waan barbaade bosona gale gaafachuutu itti jiraata. So guutumatti nagaan bu'uu qaba jechuudha. Garuu an akka nama tokkootti, akka dhuunfaa kootti, mootummaan kun akka kaabaa sana kan Oromiyaa kana hin ilaalu waan ta'eef kan giddu galeessaa kun gaafamii wajjin marii gaggeessuu danda'a. Takka humni uummata Oromoodha yoo sirna kanaan qinxaayate yookiin immoo yoo bira darbeedha jechuudha. Yoo kana hin ta'in marii wajjin gattaa'ee hin mari'atu, hin tuffata waan ta'eef. Hin tuffata waan ta'eef jechuudha. Kanaaf uummanni Oromoo maal godhuu qaba? Kan lixa Oromiyaatti ta'aa jiru, giddu galeessatti ta'aa jiru, godinaalee hundumaayyuu amma qaqqabaa jira. Dirooniin har'a lixa Wallaggaatti boombii roobsaantu kun Arsii Asallaa waan hanqatu miti. Baalee waan hanqatu miti. Roobee waan hanqatu miti jechuudha. Agartee Harargee Ciroo waan hanqatu miti. Haramaa Dirre Daawaa waan hanqatu miti. Dabareedhaan nutti deema. Dabareedhaan nutti deemurra tokko taanee dammaqnee ijaaramnee humna keenya of harkaa qabnu humneessinee mootummaa kana diduutu furmaata malee callisuun furmaata hin ta'u. Kanaaf namni beekamtii qabu, dandeettiiwwan garaagaraa qaban uummata Oromoo amma jimlaadhaan dhumaa jiru kanaaf sagalee ta'uun murteessaadha yaaduma jedhu dabarfachuu barbaadee galatoomaa. Ayyee, egaa dhumarratti waan Oromiyaa keessatti deemaa jiru kana mootummaan ammallee irra deebi'ee of duuba garagalee itti yaadee waan jiru kana tasgabbeessuu danda'u itti jiraatan jedhanii akka nama dhuunfaa kootti anis. Inni biraa xumura sagantaa keenya irratti fi yeruma qabnu gaggabaabsinee waa tokko irraa dubbachuudhaaf, mootummaan naannoo Tigraay fi mootummaan Biltsiginnaa torban darbe keessa Afrikaa Kibbaatti marii waliigaltee araaraa kan jiru irra gahamee achi as deebi'amu yeroo ammaa kana waliigaltee hidhannoo hiikkannoo waan jedhu Keeniyaatti adeemsifamaa jira. Mee waa tokko tokko isaarraa dubbannee xumura sagantaa keenyatti ceena jechuudha. Akkuma beekamu torban darbe keessa mootummaan Itoophiyaatii fi mootummaan naannoo Tigraay waliigaltee araaraa taasifatee walii mallatteessanii as deebi'anii immoo yeroo ammaa kana Keeniyaatti adeemsa hidhannoo hiikkannoo waan jedhu gochaatii jiru. Dhuguma mootummoonni kun lamaan araara buusu, dhuguma araara ni buusanii, araarri kun dhuguma fiixa bahuu hin danda'a. Adeemsi isaa akkami? Adeemsi kun karaa seera eeggateen deematii kan jiru. Mee maal jettaa asirratti? Mootummaan naannoo Tigraayis, amin mootummaan Eertiraatillee naannoo Tigraay guutummaan guututti jechuun amma danda'amutti isatu bulchaa jira amma jedhamaa jirutti naannoo Tigraay qabateeti jira. Humna nageenyaa isaa meeshaa gurguddaadhaan deeggaramee naannoo Tigraay to'atee jira jechuun amma danda'amutti, garuu mootummaan Eertiraadhaa kun biyya kana keessaa amma hin bahinitti yookiin immoo naannoo Tigraay keessaa gadhiisee amma hin bahinitti waraanni kun, amin mariin kun fiixa bahuu hin danda'a, araarri kun mirkanaa'uu hin danda'a. An akka kiyyatti shakkiin qaba waan ta'eef araarri kun nagaan bu'ee nagaan waaraa dhufuu ni danda'a. Akkaataa amma deemaa jiru kanaan kan jedhu hin qabu. Amala warra OPDO kanaa fi warra kaabaa kanas yoo ilaalte dhuguma nagaa waaraa dhufuu hin danda'a kan jedhu hin qabu jechuudha. Garuu waan lamaan tokko sirriitti hubachuun barbaachisaadha. Gaafa waggaa 2 dura waraanni kaabaa jalqabuudhaaf jedhu dhaabbileen siyaasaa, beektonni siyaasaa gargaraa, namoonni hedduun dubbanneerra jechuudha. Dubbataniiru jechuudha. Dhumni waraana kanaa araara ta'a. Waraana kana kan moo hin jiru jedhamee himamaa ture jechuudha. Dhiibanii dhiibanii sadarkaa kana ga'aniiran jechuudha. Garuu ammas nagaan bu'ee waraanni dhaabbateedhaaf nagaan bu'ee jechuu hin dandeenyu. Tarii maaliif akka itti deemanii ilaaluu ni dandeenya jechuudha. Akkumaatu jette waraanni dhaabuudhaaf waliigalteen warra TPLF fi PP gidduutti South Afrikaatti gaaddisa gamtaa Afrikaa jalatti deeggarsa warra Ameerikaa fi warra Awurooppaa kanaanii gaggeeffamaa tureera jechuudha. Waliigalteen sun walii mallatteeffameera. Wanni isaan irratti walii galan maali? Akka heeraa fi seera biyya kanaatitti, akka heera Itoophiyaa kanaatitti fi akka heera idil addunyaatti mirga namoomaan kan wal qabatuun giddu galeessa godhatamanii araarri gaggeeffame ni jira jechuudha. Qabiyyee isaa yoo ilaalle achi keessa sadarkaa duraa irratti warri TPLF waraana hiikkachiisanii gara raayyaa ittisa biyyaatti makuu waan jedhu kana of keessaa qaba jechuudha. Lammata humni Mootummaan federaalaa bulchiinsa yeroo Tigraayitti hundeessee Tigraay bulchuu kan jedhu sunillee ni jira jechuudha. Amma kana gabaabsinee ilaaluutu barbaachisaadha. Bu'uurarraa akka heeraa fi seera biyya kanaatti yoo ilaalle, waraanni Tigraay hiikkatee, hidhannoo hiikkatee mootummaa federaalaatti haa galu jechuun akka seeratti wanni akkas jedhu hin jiru. Humni Tigraay suni humna addaa naannoo Tigraay ta'ee hundeeffamuu danda'a. Seeratu eeyyamaaf, heera biyya kanaatitu eeyyamaaf yoo karaa sanaan deeman tokko kana kan duraa. Humna achi hiikkatee federaalatti galu hin jiruu siin jechuu barbaade tanan. Raayyaan ittisa biyyaa Maqalee galuu danda'a, Tigraay keessa akka barbaadetti deemuu danda'a akka heera biyya kanaatitti. Lammata, rakkoon bu'uuraa waraanaa kan naannoo Tigraayiyyuu heera fi seera biyya kanaa cabuudha. Innis maal inni? Walqaayit Xagadee, Raayyaa, Alamaaxaa fi naannoon Humaraa humnaan lola kana dawoo godhatanii naannoo Amaaraa jala galuu sana. So akka heera biyya kanaatitti hin deemna, amma seeratti deemnee ilaallama yoo ta'e, jalqaba irratti Raayyaa, Walqaayit Xagadee, Alamaaxanii Tigraay jalatti deemuu qaban jechuudha. Referendumiin gaggeeffamuu qaba jechuudha. Amma isaan kun ta'uu danda'anii kan jedhu ilaaluutu jira. Lammata immoo isuma kanatti iyyuu deemuu dura humni Shaabiyaa yookiin immoo waraanni Eertiraadhaa Itoophiyaa keessaa bahuu qaban. Akka dheengadda Biraanuu Juulaa immoo Naayiroobitti jechaa jiruun, warra amma warri waraanaa, ajajoonni warra jeneraalonni Keeniyaatti Naayiroobitti wal argatanii amma mariirra jiran jechuudha. Akkatti hiikkachisaniifanii waraana sana immoo akkamitti akka dhaabanii hojiitti galuu danda'an irra mariirra jiru jechuudha. Amma Shaabiyaan osoo Eertiraa keessaa hin bahini araarri bu'u hin jiru. Biraanuun akkaataatti kaasuu jiruun, Biraanuu Juuladha, ajajaa waraana waliigala Itoophiyaa, akka kaasaa jirutti meeshaaleen waraanaa Itoophiyaa Eertiraa keessa naannoo 80%tti siqa waan ta'eef baasuudhaaf amma irra kan jedhan. So waraanni Eertiraa odoo Itoophiyaa keessa hin bahin akkamitti waraanni araarni bu'uu danda'a? Bu'uurarraa dura isatu ta'uu danda'a jechuudha. Ammas lammata bu'uuraaleen misoomaa, ibsaan gad lakkifamuu qaba, bishaan gad lakkifamuu qaba. Tajaajilli baankii, hojjettoonni mootummaa naannoo Tigraay kun hundi isaanii jalqaba raawwachuu waan qabanidha jechuudha. Waa hunda dura, because bu'uura waan ta'eef. Kana ammatti mootummaan godhuu danda'a kan jedhu waan godhuu danda'u natti fakkaatudha jechuudha. Yeroo bitannaa yoo ta'e malee waraanni Eertiraa naannoo Itoophiyaa gad lakkisee bu'uuraaleen misoomaa, deeggarsi namoomaa, nyaata haa ta'u, bishaan, ibsaa, mindaa hojjettoota mootummaa naannoo Tigraay, teelee, I mean baankii, maal maal kan hundi isaa gad lakkifame hojiitti ni seenamaa kan jedhu shakkiin qaba jechuudha. Hin sodaata waan ta'eef mootummaan tokko kan. Inni biraa wanni sirriitti ilaaluu qabdu, jarri kun rakkataniiti waliigaltee kanatti seenan kan jedhu keessoo keenya jiraachuu qaba jechuudha. Eertiraan waan rakkiste qabdi. Amma Gamtaan Awurooppaa kaleessa galgala waan baase qaba. Araara sun gaggeessuun yakka waraanaa jalaa garee lamaanuu baasuu hin danda'u jedheera. Yakki waraanaa naannoo Tigraayitti raawwatamee jira jedhee murteesseera. So gaafatamuu qabaniira jechuudha. Ammas gaafatamuuf jiru jechuudha. So ammas jarri kun shakkii keessa jiru waan ta'eef araarri kun milkiidhaan hin gaggeeffama waan jedhu baay'ee shakkisiisadha jechuudha. Yoo araarri kun iyyuu xumurame yakka waraanaa san jalaa bahuu hin danda'anii siin jechuu barbaade tanan. Anyway, sanas ta'e kanas ta'e, araarichi guutuu isaa ta'uudhaaf waraanni Eertiraa Itoophiyaa keessaa bahuu qaba. Referendumiin waan Walqaayit Xagadeedhaan wal qabatu, Raayyaan Alamaaxaan wal qabatu gaggeeffamuu qaba. Bu'uuraaleen misoomaa dursanii gad lakkifamuu qaban. Yoo karaa kanaan deemame milkiin amma ta'e argamuu danda'a siin jechuu barbaade. Mee wanni hundumaa bullee ilaalla. Bullee ilaalla. Bullee ilaalla. Egaan kabajamtoota dhaggeeffattoota fi daawwattoota keenya, qophiin keenya kan addaa kan karaa raadiyoo Sagalee Bilisummaa Oromootiin isiniif darbu kanarraaf qabannee isinii dhiyaanne asirratti raawwanneerra. Torban sagantaa biraatiin haga walitti deebinutti torban gaarii isiniif haa ta'u jenna. Annan sayyaa burree leeymaane wajjin dhuyinaan sehe, wajjin dhuyinaan sehe, takkitti baaraanaa fuulatoo qeyrotoo wajjin baanaan sehe, wajjin baanaan sehe. Ingiliis kokkoree kankii jilbaaloolee si bareeda jannaani si gooree. Ingiliis okkolee kankii jilbaaloolee si bareeda jannaani si gooree. Dhiigaa gootota kaleessaa yaadannee alaa fi keessaan namuutu wal taane, qabsoodhaan gumaa jaallanii yoon baasnee duubattiin deebiinu lamuu deessine. Achiin doynansee bakkitti baaraanaa fuulatoo dhangaashoo dhowwaatiin baanansee dhowwaatiin baanansee. Qeerroo mataa tuutaa leencaa shanyii gootaa biyyaa fi falmataa ni mootaa. Qeerroo mataa tuutaa leencaa shanyii gootaa biyyaa fi falmataa ni mootaa. Fincilaa didaa gabrummaatiin jalqabne fincilaa xumura gabrummaatiin geenye qabsaawaan kuufee kuffisaa qabsoonis kunoo itti fufaa gootummaa dhaloonni diinaa naasisi dhaloota dhufuuf seenaa dhalchisi seenummaa keenya agarsiisi alaabaa Oromoo leellisi. Dukkoo dukkoo ayyaa dukkoo nyaata murtii guutoo dukkoo ayyaa dukkoo dukkoo ayyaa dukkoo soora bakar waaree dukkoo ayyaa dukkoo. Gadaan keetii qeeyroo Oromiyaa lammiin si abdatti mataan bulu. Lammiin si abdatti mataan bulu. Garaan jabaatiin dukkoo ayyaa. Egaan dhaggeeffattootaaf daawwattoota keenya qophiileen har'aaf qabannee dhiyaanne kan hagammaatti hordofaa turtanidha. Qophiilee keenya hordofaa turuu keessaniifis galanni keessan bilisummaa haa ta'u jenna. Sagantaa Dilbataan hanga walitti deebinutti nagaan nuuf turaa. Injifannoo Uummata Oromoof!